لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وآله وسلم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أخي الحبيب، إليك هذه الهدية، إليك هذه الهدية. وقال الله تعالى في سورة آل عمران: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Akka Rabbiin suuratul Aali Imraan keessatti aayata 110 irratti nu dubbatetti, yaa ummata Muhammad, yaa ummata Muhammad, isin irra caaltu ummataadha taatan, isin irra caaltu ummataadha taatan. Maaliif irra caaltu ummataa taane? Ukhrijat linnaas, kan ummataaf baafamte yookaan filatamte guyyaa qiyaamaadha. Warra ambiyoota kijibsiise jaraarratti ragaadhaaf kan guyyaa qiyaamaa dhiyaannu, akka Rabbiin suuraa Aala Imraan keessatti nutti dubbate. Sababni nuti irra filatamtu ummata taane, ta'amuruuna bilma'ruufi watanhaawuna anil munkari watu'minuuna billaadha. Gaarii irraatti wal ajajjan, hamtuu irraa wal dhorgitan, hamtuu irraa wal fageessitan. Kanaafuu irra caalaa ummataadha taanee jenna. Yaa ergamaa irra ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, yaa garboottan Rabbii, arraan tana wanni sagalee kiyyaan dhufe hiriyoottan kiyya Feesbuukii irratti argamtan maraaf arra gorsa ajaa'ibaat ka Rabbiin Quraana keessatti suuratul Israa keessatti "walaa taqrabu zina" jedhee irraa nu dhorkee, ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam bakka hadiisa keessatti, nageenyi rahman Rabbii isarra haa jiraatu, jaalalli Rabbii irratti, bakka meeqatti nu dhorke keessa, ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Quraanaa keessa zinaa irraa dhorke keessa, namni halaal godhatee osoo dalagu, osoo namarraa dhokatanii mana cufatanii zinaa dalaganu, ollaa biyya keenya magaalaa Keeniyaa Naayiroobii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muujizaa yeroo hundaa gorsa nuuf ta'u, aga guyyaa qiyaamaa ta'u, Rabbiin nu mul'ise subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya qulqullaa'ee ilaale kunoo akka jarri mana cufatanii zinaa dalagan, akka jarri itti walirra ciisan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ergaan kiyya kun ummata musliimaa ka zinaa halaal godhate, ka zinaa halaal godhate biratti naaf ga'uu qabdi. Akka Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala wa arda, "Haasibu anfusakum qabla an tuhaasabu" jedhe Umar ibn al-Khattab dubbate. Abu osoo Rabbiin isi osoo hin qixaa, haasibu anfusakum, lubbuu keessan qoradha, lubbuu keessan qoradha, lubbuu keessan gaafadha, qabla an tuhaasabu, osoon guyyaa qiyaamaa hin qormaatamiin dura lubbuu keessan arraan addunyaatti qormaata ofii qormaata jedhu dubbate Umar ibn Khattab, khaliifa islaamaadha. Mootummaan islaama lammaffaan akka dubbatetti, inni ka halkan hidhii of garafu, "Eessa oolte Umar?" jedhee ka of garafu, akkasitti nu dubbate jechuudha. Arraan tana viidiyoo gabaabduu kana keessatti barumsa guddaa argattan jedhee tan abdii qaba insha Allah. Viidiyoon kun biyya olla namti gurbaan dardaraa kun, gurbaan dargaggeessaa kun, intalti yookaan namtitti ollaa isaa jirtutti osoo zinaa dalagu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muujizaa ajaa'ibaa kan yoomiyyuu ilma musliimaatiif gorsa ta'u irratti kun qaamti saalaa jarri zinaa walitti dalagan haga ummanti musliimaa faajirriif kuffaari daawwatu takka ta'e. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa kas halkanii guyyaa ka yaa kan halkanii guyyaa zinaa ta'u, ka dalagaan kan kee zinaa ta'u, yaa obboleetti tiyya, yaa obboleessa kiyya, osoo guyyaa qiyaamaa ka guyyaa qiyaamaa sitti hin dhufin arra of qoradhu, osoo namni akkatti siin qaanfatin. Akka jaritti qaanfatte ijji kan kee argaa jira, viidiyoo kana jalatti argaa jira, akka jaritti qaanfatan argaa jirta. Osoo wanni kun dhufee sirra hin geenye, yaa akhil habiibi, yaa ukhtiyaa, yaa obboleessa tiyya jaalatama, yaa obboleettii tiyya jaalatamtu kabajamtu, viidiyoo kanarraa barumsa guddaa arganna. Nama Rabbiin qalbii iimaana keessa kaa'e, nama Rabbiin "innamal mu'minuuna izaa zukira Allahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayatunaa zaadatum iimaanaa" warri qabdan bar mu'mintoota jechuun ka waan tokkoon gorfan, kan of ogguun Rabbiin biratti haayaan Rabbii dubbatame qalbiin isaanii boottee imimmaan dhangalaaftu, ka ogguuniif qaayatonni keenya irratti qaqqaraamu zaadathum iimaana, kan iimaana isaanii fidaatu. Viidiyoon kun kaafira akkamiitiifu iimaana akka dabalu beekamaadha. Namni irraa gorfamu qaba. Gidduu garboota Rabbii WhatsApp irratti share naaf godha, Facebook irratti share naaf godha, hiriyoottan kiyya kana jala jirtan bakka hundatti naaf dabarsa. Warra zinaa halaal godhate biraan naagaa, osooniif qabaan akkanaa kun isinitti hin dhumne irraa fagaadha, irraa fagaadha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Akkatti qaanfatuu jirtu osoo Rabbiin guyyaa qiyaama isin qaanfatin.